Asheema kam jirtu daawwattoota A5 Finfinnee Integrated Broadcast irraa oduullee A5 sinitti maa ani mul'a saffaati. Roobni gannaa baatii caamsaa walakkaa eegalee kutaallee Itoophiyaa tokko tokkotti dhiibbaa qaqqabsiisuu akka danda'u ejensiin raagaa qilleensa Itoophiyaa beeksiseera. Roobni gannaa baatii caamsaa walakkaa eegalee jabaachuun iddoolee tokko tokkotti miidhaa qaqqabsiisuu waan danda'uuf of eeggannoo taasifamu akka qabu daayireekteerri quunnamtii uummataa ejensichaa obbo Ahimeddiin Abdul Karim hubachiisaniiru. Naannoo Oromiyaa godinaalee Wallaggaa, Jimmaa, Iluu Abbaa Booraa, godinaalee naannoo Beenishaangul Gumuz, naannoo Amaaraa, godinaa Kibbaa fi Kibba Walloo, Lixaa Gojjam, naannoo Kibbaa fi godinaalee naannoo Sidaamaatti roobni idilee fi idilee olii ta'ee jiraachuu akka danda'u ragaan kan mul'isu ta'uus himaniiru. Iddoolee tokko tokkotti sigigaachuun lafaa balaan lolaa bishaan ciisuun ooyiruu mancaasuu akka danda'u sodaa qabaachuu isaanii eeraniiru. Akka gabaasa dhaabbatichaatti hammi roobaa naannoo qonnaan bultootaa fi horsiisee bultootaa waan dabaluu fi bishaan argamutti sirnaan fayyadamu akka qabanis yaadachiisaniiru. Barattoonni haaraanii hanga caamsaa 30,013 gara yuunivarsiitiiwwaniitti ramadamanii akka galan ni taasifamaa jechuun ministeerri saayinsii fi barnoota olaanaa beeksiseera. Barattoonni qabxiin seensa barnoota olaanoo guutan hanga caamsaa 30 gara yuunivarsiitiiwwaniitti ramadamanii akka seenan ministeera saayinsii fi barnoota olaanoo Dr. Saamu'eel Urkaatoon ibsaniiru. Akka gabaasa EBC'tti ramaddii waliin walqabsiisee barattoota komii dhiyeessan keessaa 23,000 keessaa 1,800 kan ta'an gaaffii isaanii fudhatama argatee sirreeffama ramaddii taasifameeras jedhaniiru. Guutinsa bishaanii hidha haaromsaa marsaa 2ffaa yeroo qabamee fi keessatti kan raawwatu ta'uu itti aanaa muummee ministeeraa fi ministeera dhimma alaa obbo Dammaqaa Mokonnin hubachiisaniiru. Tagaanyi Daaqaa dabalata qindeeffateera. Guutinsi bishaanii hidha haaromsaa marsaa 2ffaan yeroo qabameef keessatti kan raawwatamu ta'uu itti aanaa muummee ministeeraa fi ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa obbo Dammaqaa Mokonnin beeksisanii jiru. Misiyoonota Itoophiyaa biyyoota hollaa fi naannoo haroowwan gurguddootti argaman waliin mariin mata duree itti fayyadama haqa qabeessa laga Naayil hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa tumsa naannowaaf jedhuun intarneetiin gaggeeffamee jira. Guutinsi bishaanii hidha haaromsaa marsaa 2ffaan haala gabatee saayintistoonni biyyoota sadanii kaaniin kan raawwatamu ta'uu obbo Dammaqaan jala muranii dubbatanii jiru. Sudaanii fi Gibsii marii 3 dhimma idil addunyaa taasisuun Itoophiyaa irratti dhiibbaa uumuu fi tattaaffii taasisaa jiraachuu illee kaasanii jiru. Mariin 3 hidha haaromsaa biyyoota lamaan haala fayyadamoo taasisuun waliigaltee irra gahamu akka qabu abdii qabaachuu itti aanaan pirezidaantii Sudaan Kibbaa fi ministeerri itumsaa dhimma idil addunyaa biyyattii Daangi Daawu Daang ibsanii jiru. Walitti qabaan koree teeknikaa marii 3 injiinar Geediyoon Asfaw fi ogeeyyiin damee biroon marichaaf barreeffama ka'umsaa dhiyeessuu isaanii ragaan ministeeraa dhimma alaa irraa arganne kan agarsiisudha. Hidha haaromsaa guddichi Itoophiyaa kun waggaa 10 dura kan eegalame yoo ta'u yeroo sanaa lammiileen Itoophiyaa biyya keessaa fi alaa miira gammachuu guddaan tokko ta'anii deeggarsa taasisaa turuun isaaniis kan yaadatamudha. Haa ta'uti yeroo sanaa waggaa 6 keessatti xumuramuun tajaajilaaf oola jedhamee ture sababoota adda addaa heeruun osoo hin xumuran waggaa 10 lakkoofsisaa jira. Biyyoonni yaa gadi jiran Sudaanii fi Gibsii yoo Itoophiyaan bishaan kana guutummaa guutuutti hiduun itti fayyadamte miidhaa nurraan ga'a jechuun mirga abbaa biyyummaa uumaan biyya kana badhaase kana danquu fi yaalii fi dippiloomaasiin isaan biyyoota alaa waliin taasisaa turanis salphaa kan turredha. Haa ta'uti Itoophiyaan garuu jalqabaa hanga ammaatti dhimma kanarratti ejjennoo jabaa hin jijjiiramne qabaachuun dura dhaabbachaa turuun ishees kan yaadatamudha. Biyyoonni Afrikaas ta'ee Awurooppaa dhimma kanarratti biyyoota sadan walitti waamuun yeroo adda addaa walitti fiduuf taasisaniin sadan isaanii ejjennoo walfakkaataa yaada walmormuu qabachuun adda ba'aa turuun isaaniis kan yaadatamudha. Gama birootiin immoo ibsii ministeera dhimma alaa Gibsii guutinsa bishaan hidha haaromsaa ilaalchisee torbeema kana keessa laate ejjennoo Itoophiyaa kan deeggaru fakkaata ibsa dubbii himaa ministeera dhimma alaa Itoophiyaa ambaasaddar Diinaa Muftii guyyaa kaleessaa kennanirraa kan hubatamu. Ministeera dhimma alaa Gibsii guutinsi bishaanii hidha haaromsaa marsaa 2ffaan fedhii biyyattii irratti dhiibbaan uumu kan hin jirre ta'uu ibsuun ejjennoo Itoophiyaa kan deeggaru ta'uu ambaasaddar Diinaanis ibsa isaanii kaleessaa kanaan hubachiisanii jiru. Ministeera dhimma alaa Gibsii Saamii Shukuriin laatan ejjennoo biyyattiin kana dura hidhicha irratti qabattee turte kan jijjiiree fi ejjennoo Itoophiyaan yaada deeggare ta'uu isaatu mul'atee jira.
kanarra kaun gama kamini yu kutinsi bishani hidaromsa marsala mafa yero tokko ville kanaddan cinnetu etiopian ejjenno cima qabatte jiraachuda yero adada walgay wan biya kesafi biya larati qabatte kanjirtum kata karora kanadura qabame jiruni tumura barakanati si hidaromsa kanafi bishani marsala mafa kanguta mutawsatu e gama jiram Abani Faya Adunya Nano Tigraiti Wamicha Bilbila Blisa Covid Kutasagalira Irade Bin Hoji Egal Chisuf Motuma Ethiopia Wolin Hoje Chufoligalu Savik Seram. Gidugaliwamicha Bilbila Blisa Kun Koronan Ala Ibewan Busa Gifra Kole Rafi Wanjalo Mormarati Odefano Kala Tuta As Jedamitegama. Nano Tigraiti Yero Yon Asi Gidugalichi Hoji Kan Abe Yoto. Kanadura torbeti wamicha hanga kuma digdama nike summisa turistira miran. Gidugalli kuni odefanno wani la churra darbe mida kornea gag avurati kara HET egin tajajila gorsa akkalatu si kanimami. Ethio Telecomin meeshaalle murteesso giddugalicha fi barbaachisan bilisan kan eessu yoto dhaabbanni fayyaa addunyaa deeggarsoota gara garas taasiseera. Murto ummato takibba lixa Ethiopiaa gaggeessuu fi qophiin xumuramaa jiraachuu boordiin filannoo biyyaalessaa beeksiseera. Murtichi filannoo biyyaalessaa waliigalaa waliin guyyaa tokko kan gaggeeffamu ta'uus ibseera. Gaaffin godina lixa Oomoo, Beenchi Shaako, Dawroo Sheekka, Kaafaa fi Aanaan Addaa Koontaa naannoo ta'uuf dhiyeessan manni maree bakka buusa ummataa yaa'ii idilee fulbaanaa 19,2013 gaggeessan sagalee guutuun raggaa'isuunsa kan yaadatamudha. Manni maree federeeshinii yaa'ii idilee fulbaanaa 28,2013 gaggeessan gaaffichaa fudhachuun boordiin filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa murtoo ummataa akka gurmeessu murteesseera. Boordiin filannoo biyyaalessaa murtoo mana marichaa booda murtoo ummataa gaggeessuuf qophii taasisaa jiraachuu itti gaafatamtuun koomishinii boordichaa aadde Sooliyaanaa Shimallis ibsaniiru. Murtoon ummataa kun filannoo biyyaalessaa marsaa jaaffaan guyyaa tokko akka gaggeeffamu qophiin barbaachisaa taasifamaa jiraachuus eeraniiru. Daawwattoota FIV kan daawwachaa jirtan oduulee FIV'tti ammoo gara oduu biyyaalaarraa argannittan darba. Dhaabbanni biyyoota gamtoomanii UN fi Ameerikaan bakkeewwan Itoophiyaa garaa garaa fi Tigraayitti ajjechaa hojjettoota deeggarsa namummaa irratti raawwatu balaaleffataniiru. Guyyaa kaleessa kamisa dhaabbilee lamaan ibsa baasaniin hojjettoota deeggarsa namummaa eegumsi akka taasifamuufis gaafataniiru. Dhaabbanni biyyoota gamtoomanii gama waajjira isaa Itoophiyaa jiruun ibsa baaseen baatiiwwan jaha darbanitti hojjettoonni deeggarsa namummaa sagal ajjeefamuu himeera. Ajjechaan kun naannoo Tigraay fi Beenishaangul Gumuzitti raawwati jechuunis ibseera. Itoophiyaatti qindeessituun deeggarsa namummaa dhaabbaticha Dr. Kaatiriin Soozi ibsa baasaniin ajjechaa raawwate balaaleffataniiru. Maatii hojjettoota deeggarsa namummaa irratti lubbuu dhabaniif ergaa jajjabinaa kan ergan qondaalli kun akkaataa seera idila addunyaas ta'ee biyya keessa jiru irratti hojjechaa jirruun namoota deeggarsa namummaa irratti bobba'anii fi eegumsi jiraachuu qabas jedhaniiru. Ajjechaan raawwatan qaamolee walabaan akka qoratamuu fi kanneen ajjechaa keessaa qooda fudhatanis akka seeratti dhiyaatan mootummaa Itoophiyaas gaafataniiru. Daawwattoota keenyaa oduulleen FIV kanneen turanii qophiileen FIV afaanitti fufuu isaaniin daawwadhaa gama kun nagaa ta'a.